Sagami moya yada moya to jita suma garana. Yung kuni mo ana yaya gulalle ganda no chamarri tay baknuti targam no kuni iddo kanatti ega akka mul'achaatin jiru kana baqilaan qonna arfaasatiin jechaadha lafa hektara bal'aa irratti kan inni misoomatiin jiru qonnaan bultoonni naannawa kanaatis waggaadhaan baqilaa kana arfaasadhaan misoomsati kan isaan jiranii kanarraas immoo galii isaanii diinagdee isaanii fooyyeffachaa akka jiranidha kan nuti isaan irraa odeeffanne. Dura lafti kun lafa tureeyyuu akkanumatti taa'ayyuu qofa amma garuu erga irratti misoomsuu qabne lafti kun lafa hin taa'in jennee rooba afraasatiin misoomsaa irraa jechuudha. Biqiltuun kun amma mataatitti buusa firee baay'ee kenna dachaadhaan waggaatti irratti jechuudha dhugaa safoo ta'e. Amma fakkeenyaaf amma kun odoo qonna waggaa keessatti fudhannee madaabara 10 irraan ta'u oo xiqqaate kun madaabara 20 ol ta'a jechuudha. Dachaa dabala callaan isaa hin barakatasi buusas hin tola jechuudha. Rooba waaqatti eeggannee rooba waaqatiin qonnaa inni faaratti oomisha nuu kenna. Kuni amma kunaan daraare kuni toora aabilee keessatti nuu ga'a irraa haamnee dhaannee immoo xaafii irratti uumna.